nagaa akkam jirtan hordoftoota nagaa TV ani nagaadha isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'allee barumsa Ingiliffaatiin walitti deebineerra jechuudha. Har'a maal inni kan barannu garaagarummaa there kan jedhan kana jechuudha. Namoonni baay'een wal jalaa itti fakkaata jechuudha. Keessattuu barreeffama keessatti yoo dubbii keessatti wal fakkaachuu danda'an jechuudha. Barreeffama keessatti yoo adda qoodne malee jechuudha. Kanaafuu sagaleen isaanii wal fakkaata garuu garaagarummaa hedduu qaban jechuudha. Kanaafuu kana sadeen ilaallaa na waliin tura jechuudha. Kana dura warroonni chaanaala kana haaraa taatan maatii ta'uu hin irraanfatinaa jechuudha. Subscribe kan jettu san tuquudhaan viidiyoon ammoo isinitti tole like gochuu hin irraanfatinaa. Akkasumas viidiyoo hedduutu chaanaala kana keessatti hojjetamee jira jechuudha. Kanaafuu seentanii ilaaluu ni dandeessu. Irraa fayyadamtan jedheetan yaadas yoo qabaattan ammoo naaf barreessaa jechuudha. Yaada kamiyyuu yaa ta'u viidiyoo akkamii akka isiniif hojjetamus kan barbaaddan jiraate naaf barreessatoo kan namoonni baay'een na gaafattan isiniifan hojjedha jechuudha. Kanaafuu amma gara viidiyoo keenya deemna. There kan jedhu kun maali? Adverb of place. Gochima iddoo, gochibsa iddoo agarsiisuuf jechuudha. There kan jedhamu kun iddoo agarsiisuuf yeroo baay'ee there kan jedhu kana fayyadamna jechuudha. There kan jedhu kana iddoo agarsiisuuf. Example, the shop you need is over there. The shop you need is over there. Suuqiin ati barbaaddu garas jira. Suuqiin ati barbaaddu garas jira. Iddoo agarsiisuuf jechuudha. There kan jedhu kana kan fayyadamnu maaliif jechuudha? There kan jedhu kana maaliif fayyadamna jechuudha? Iddoo agarsiisuuf jechuudha. Adverb of place. Iddoo agarsiisu. Adverbii iddoo agarsiisu keessatti ramadama jechuudha. There kan jedhu kana iddoodhaaf fayyadamna jechuudha. Okay. Lammaffaa example lammaffaa there is a large tree outside. There is a large tree outside. There kan jedhu kana immoo isa biraa maaliif fayyadamna? Jireenya wanta tokko agarsiisuuf yookaan argama exist gochuusaa agarsiisuuf jechuudha. Wanti sun akka jiru agarsiisuuf fayyadamna. Inni tokkoffaa iddoo agarsiisuuf fayyadamna. Inni lammaffaa immoo jireenya isaa agarsiisuuf jechuudha. Exist godha jechuuf yookaan injira jechuuf there kan jedhu kana fayyadamna jechuudha. Asirratti akkuma ilaaltan there is a large tree outside. There is a large tree outside. Muka guddaan ala ni jira. Akka jechuutti miti. Muka guddaan ala ni jira. Amma there is a large tree outside. Jireenya isaa agarsiisuuf jechuudha asirratti amma there is a large tree outside. Kan jedhu kana kan fayyadamne jechuudha. Inni lammaffaa immoo there. Possessive determiner. Kun maal agarsiisa? Eenyummaa wanta tokko jechuudha. There kan isaanii akka jechuuti jechuudha. Kan isaanii akka jechuuti. There yoo jedhe kan isaanii eenyummaa agarsiisa jechuudha. Example, their house is big. Their house is big. Man isaanii guddaadha. Their house is big. Man isaanii guddaadha. There kan eenyummaa isaanii agarsiisa jechuudha. Manni kun there kan isaanii ta'uu agarsiisa jechuudha. Asirratti amma kan eenyummaa agarsiisa jechuudha. There kan jedhu kun eenyummaa agarsiisa jechuudha. Inni dhumaa immoo maalinni? They are kan jedhu kana bakka bu'a jechuudha. They are
they are kan jedhu kana bakka bu'a jechuudha. Kuni akkanatti barreeffame garuu they are adda adda yoo barreeffamu they are kan jedhamu bakka bu'a jechuudha. Kun amma namootaa fi for people jedha asirrattis namootaaf jechuudha. Namootaaf fayyadamna. Nama lama ta'uu danda'a. They namootaaf fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf they are playing football. They are playing football. They are playing football. Kubbaa taphachaa jiru. Isaan kubbaa taphachaa jiru. Kubbaa miilaa taphachaa jiru. Isaanis jechuu ni dandeessanii kubbaa miilaa taphachaa jiru yoo jettanis isaan akka ta'e of keessatti ni qaba. Isaan kubbaa miilaa taphachaa jirus jechuu ni dandeessan jechuudha. Inni lammataa immoo they are too young to understand. They are too young to understand. They are too young to understand. Isaan hubachuuf baay'ee xixiqqooleedha yookaan daa'immanii jechuuf barbaadnee danda'a jechuudha. Okay, inni itti immoo kanuma ifama fixnee jira jechuudha. Difference isaanii inni tokkoffaa there kan jedhu iddoodhaaf jechuudha. Place iddoodhaaf itti fayyadamne jechuudha. There kan jedhu kun immoo possessive kan jedhamu san yookaan eenyummaa wanta tokko agarsiisu abbummaa agarsiisuuf jechuudha. They kan jedhamu kan ammoo namootaaf they are kan jedhu kan namootaaf itti fayyadamne jechuudha. Namoota lamaaf isaan olii ta'uu danda'a. Isaaniif itti fayyadamne jechuudha. Kanaafuu kanuma jechuudha. Viidiyoon keenyarraa warroonni jaalattan like gochuun irraa fatina namoota biraatiifis ni fayyadeetti yoo yaaddan ammoo share godhaaf jechuudha. Viidiyoon keenya kanuma viidiyoo hedduutu hojjetamee jira. Kanaafuu chaanala keessa seentanii too laaluu ni dandeessan jechuudha. Warroonni haaraa taatan ammoo naaf subscribe gochuun irraa fatina jechuudha. Yoo jaalattan ammoo like yaada biraatiif yoo qabaattan viidiyoo hedduu hojjetamee jira. Keessaa seenaa maalaa jeneraal naaleejii wantoota ta'anis viidiyoo akkasumas ammoo viidiyoo warri amaariffa barachuu barbaadanis ni barachudha. Afaan amaariffaallee viidiyoo akkasii eegallee jirtan ta'eef hordofaa. Ammaaf bakkuma jirtanitti nagaa ta'a. Yeroo biraa agarrutti nagaa ta'a.